أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الليل، سورة هلكنيت يجو. سوران سورة مكة بوتراتك. سورة مكة بوتراتك يجو. دو إرجما ربي عليه الصلاة والسلام suuraa tanarraa Mucaaz ibnu Jabaliin ergamaa Rabbiitii wajji salaatee ummata hin salaatin bakka biraa waan quraana hin beekneef salaachise. Ummata itti dhadheereysee gaafa kaan himannaan nabii Rabbii bira dhufte, ergamaan Rabbiitis alayhi salaatu wassalaam maaliif hin salaatiniini sabbihisma rabbika al'aalaa fi washamsii faa suuraa tanatti aantuu fi wadduxaa walleyli idaa yaghshaa tana faa maaliif kanaan hin salaatinii jeen ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hugguunii fi namaan salaattan tokkoon keessan duba laaffisaadhaa jechuudha ta'e. Duba suuraan suuraa Makkaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni kakate halkaniin. Akkuma kakataa ture, Rabbiin waan fedheen kakataa jenne, waan fedheen kakata. Halkaniin kakate irra. Waqtiinis ni kakata Rabbiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaatirraa wama ifiin fedhee ni kakataan jechuudha. Asittis kunoo walleyli Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Halkaniin kakadhee jedhe. Halkaniin kakadhee jedhe. Duba gartee idaa yaghshaa wayta dukkanti hagoyde, wayta dukkanti hagoyde, halkaniin kakadhe wayta dukkanti hagoyde je. Duba wannahaari guyyaan kakadhe, ammallee guyyaan kakadhe, idaa tajalla wayta ife, idaa tajalla wayta ife, halkaniinis kakadhe wayta ife je, saniin kakadhe je. Wamaa khalaqa waan uumettis kakadhe je, azzakara wal unsa dhiiraa fi dhalaa waan uume tanattis kakadhee je. Zakar jechuun waan maqaan dhiiraa irratti dubbatamu. Unsa jechuun waan maqaan dubartiidhaa irratti dubbatamtu. Saniin kakadhee jee duba. Duba saniin kakadhee je, dhiiraa fi dhalaanis kakadhe je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Zakar jechuun waan maqaan dhiiraatiin dubbatama. Unsa jechuun waan maqaa dubartiitiin dubbatama jechuudha. Kun maal imma samii tana jette. Samiin tanaan tun maqaa dubartiiti. Takkaa dhalaati. Ji'a kana jedha. Jiini maqaa dhiiraati. Fakkeenyaaf isiin. Rabbii subhaanahu wa ta'ala dhakar unsa eeguu hin jiru dhiiraa fi dhalama jechuudha. Maqaa dhiiraatii fi maqaa dhalaatiin kan dubbatamu kan hunda baana jechuudha. Waan uumeen kakadhe azzakara dhiira wal unsaa dubartii uume kanaan kakadhe je. Rabbiin waan fadheen kakataa jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan ifiin fadheen kakataa, ilmi nama ammoo waan ifiin fadheen kakatuu hin danda'u duba. Duba inna sa'yakum laal laal eega akkasii oofee booda inna sa'yakum dalagaan teeysan yaa ilma namaa, inna sa'yakum dalagaan teeysan yaa ilma namaa la shatta gosa gosa takkaa'u adda adda, adda adda, tokko kan gaarii dalaguu jira, tokko gartee ammoo hamtuu dalaguu jira. Dalagaan teeysan la shattaa gosa gosa takkaa'u adda adda, wal adda adda, mukhaalif wal faalleessiti, nama kheyrii dalaguu fi nama sharrii dalaguu jechuu duba. Ilmi namaa bakkuma lama babbaa beek. Dalagaan teeysan. Gosa gosa wal dhabdi jechuudha. Fa'amma kunoo laal. Fa'amma man a'xaa, ammoo namni kannate. Fa'amma man a'xaa, namni kannee je, namni kannatee je, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kannadhu jeen sadaqa baana. Kannadhu jeen namni kannatee, wattaqaa, amrii isaa keeysatti Rabbi sodaate. Fa'ammaa man a'xaa, namni kannate jechu sadaqaa, wattaqaa, amrii isaa keessa Rabbi sodaate. Waanummaan inni kannatuufi sodaa Rabbiitiif. Jaalala Rahmaan barbaaduuf kana je. Namni kannate duba gartee wattaqaa, Rabbi sodaate je. Rabbi sodaate. Rabbi sodaate jechuun maal? Amrii isaa hunda keessatti. Waan kannatu kanaas Rabbumaa jecha ka kannatu jechuudha. Rabbi sodaadhaaf jecha kannate jechuudha. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fakkeenya kana himee, laa tubxiluu sadaqaatikum bilmanni wal adaa jedhe. Sadaqaa hogguu kannattan himannaa fi warra sadaqaa itti kannitan eeysa geeysan, akkam gootan jettanii azaa nama godhuudhaan hin balleeysinaadhaa jedhe. Azaa nama godhuudhaan. Kalladhii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Akka fakkeenyi isaadha. Akka fakkeenya duba gartee nama haana arkaniif waa kannatuuti jedhuba. Haana arkaniif waa kannatuuti. Wamathaluhu je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laala haa nama akka nama na arkaniif waa kannatuuti. Duba gartee fakkeen isaanii, fakkiin nama sanii akka nama gartee calalaqaa biyyeen irra jirtu, fa'asaabahu waabilun, roobni guddaan itti roobee, fatarakahu saldaa, qullaa godhee isa lakkisu irraa dhiqee, laa yaqdiruuna alaa shay'in, ka waa takkallee biyyee takkallee irraa arkuu hin dandeenye. Namni sadaqaa sadaqate irratti azaa nama godhu, nama cinqu, waa nama kannee waan inni si kennuuf azaa nama godhuudhaaf waa nama kannee azaa nama godhu, duba gartee akkasii sadaqaa isaa san waa takkan argatu jeen duba. Namni huggu waa kannatu Rabbiif jecha waa kannatu, Rabbiif jecha kunoo, fa'ammaa man a'xa, nama kannate, waan kannatu san horii isaa nama kannate sadaqate, wattaqaa, Rabbi isaa sodaatee je, Rabbi amrii isaa keessa Rabbi sodaadhaan ka kannate jechuu bara. Wasaddaqa, ka dhugoomse, bilhusnaa, toltuu jechuun jannataa jira, jannata saniin arkadhaa jechuu dhugoomsee kan kannate laal jannataa jiraa kan dhugoomse. Bilhusnaan kun jannata. Wasaddaqa, dhugoomse, bilhusnaa, toltuu jechuun jannata. Addunyatti yoo sadaqadhe aakirattiin toltuu sadaqaa tiyyaa kana jannataan galata galfamaa je'ee namni kannate jee duba. Akkasii beek, namni akkanatti kannate duba gartee ummata kana duba. Suuraan suuraa ajaa'ibaati duba. Jannataa beek, jannataan itti milkaawaa, sadaqaan sadaqadhu kana jannataan itti harkadhaa je'ee namni kannate, fasanuyassiruhu lilyusra, isaaf laaffifnaa je, nama kanaaf ni laaffifnaa je duba. Gartee dalagaa kheyriidhaati isaaf laaffifnaa, dalagaa kheyriidhaati isaaf laaffifnaa. Ee wallah, seeddaan ati toltuu dalaguun sababaa dalagaan gaarii sii laaffachuuti. Karaa jannataan itti seentu dalagaa gaarii siif laaffisa abbaa. Akkasin laaffisaaf yookaan wauma kanneen wauma nigirtii godhaa oolu, yaa'ii godhaa oolu, inumaa yoo Quraana dhaga'ee ni dallana, yoo gorsa dhaga'ee ni aara, yoo namni nasiyaa isaa dhaamellee hin fudhatu. Akkanaa beeki, faallaa kanaa laal. Namni gartee Rabbiif jecha wayita kanne mallattoon waanni sun sirraa qeebalamuudhaani ati kheyritti jajjabaachuu, bakka kheyrii hedduu mul'achuu jaalachuu, waan gaarii dalaguu hedduu jaalachuu duba. Wa ammaa man bakhil, ammoo namni dooynoomee, wa ammaa man bakhil, ammoo namni dooynoomee. Horii Rabbiin kannadhu jeehun kannachuu dide kana je. Wastaghna duroome je. Wastaghna duba rahmata Rabbii kanarraa duroomee je. Wastaghna duroome laal kannachuu dide warra isa bira jiru. Wastaghna Rabbii isaa waan Rabbii bira jiru rahmata Rabbii kanarraa duroome. Ani gartee addunyaa tanarra na ballise akkuma akhiran na ballisa si gale jee duroome bo inumaa waan akhiraa tana itti jee inooma duba. Li'annahu Rabbi irraa duroomu jechuun lisaanul haaliin ati faallaa gartee waan Rabbi jaalatuu hogguunii fi waan Rabbiin gartee jibbuu dalaguun faallaa waan Rabbi jaalatuu deemuun wayta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si kanne si dhoorke gartee doynoomte kannachuu dhiiftee rahmata Rabbi irraa duroomuun jannata Rabbi irraa akka waan gartee jannata sii kannanii gartee irraa duroomuun azaaba Rabbi sodaachuu dhabuun kasaara duba. Wa ammaa man bakhila ammoo namni duroomee je doynoomee je doynoomee wastaghna duroome jechuudha an rabbihi Rabbi isaatirraa rahmata Rabbi irraa duroome. Wakadhaba ka kijibsiise maal kijibsiise? Wakadhaba kijibsiise bilhusnaa galata guyyaa akhiraatti argatu jannata san ka kijibsiise. Jannata jechuun addunyumaa namuma asirratti itti tolteetu seenaa jedha. Wakadhaba namni kijibsiise bilhusnaa husnaan tun jannata jechuu bar galata guyyaa akhiraa galata galfamu san bar. Namni kijibsiisee je namni kijibsiise bilhusnaa jannata takkaa'oo galata gartee guyyaa akhiraa galfamuuf taa'u yoonii fi sadaqadhe sadaqaan waan akkanaan naaf taati yoon sadaqadhe sadaqaan jannata na neeyti yoon sadaqadhe sadaqaan ibiddarraa naga na baafti kan hundeef keessaa qaba duba. Namni kana kijibsiisee sun kijibsiisu jechuun maal jechuudha? Hogguu Rabbii sadaqadhu siin jedhu bakka Rabbiin irraa itti kannadhu siin jedhu irraa dooynoomu. Rahmata Rabbii irraa duba gartee duroomu. Nama kana duba fasanuyassiruhu isaaf laaffifna jee kanaas. Lil'usraa karaa badiidhaati isaaf laaffifnaa jee. Karaa badii takkaa'u karaa ibidda jahannam ittiin seenu jechuu duba. Subhaanallah. Inni bakka inni itti baasuu jaalatu. Bakka dhiiraa dubartii wal keessa seentee shubbistu. Bakka inni itti baasuu jaalatu. Bakka hoohii haana arkanii fi na dhagayaniiti. Bakka inni itti baasuu jaalatu. Waan haraamirra baasuu jaalata malee waan kheyriitii miti. Kana duba. Fasanuyassiruhu jee duba. Kana isaaf ni laaffifnaa. Lil'usraa dalag karaa hama ibiddaan itti seenan jechuudha. Lil'usraa karaa hama ibiddaan itti seenu isaaf laaffifna jechuudha. Laaladhu. Gariin namaa wayita Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qabeenya kanneef masgiida irraa dhabdaa beeka. Ni baxraana. Kunoo ni gartaan sumunii shilingii warri guureewu miidiyaa kana warri garagalchee akhlaaqa ummataa balleeyse laaladhu. Laaffisee fi beeki. Warruma taa'ee waan haraam dubbatu, waan haraam dalagu miidiyaa kanarraa Rabbiin laaffisee fi jira. Kullun muyassarun limaa khuliqa lah. Namni hundinuu wauma uumameef laaffifama jira keenya alayhi salaatu wassalaam. Namni gartee warra jannataa ta'u dalagaa warra jannataa isaaf laaffifama. Namni warra ibiddaa ta'us dalaguma warra ibiddaatu isaaf laaffifama. Walciyaadhu billah. Rabbiin irraa nagaa nu haa baasu duba. Rabbiin irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Rabbi nagaa nu haa baasu. Duba Abaabakir Siddiq ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jee bara. Aboo dalagaa isaatiin waan nam tokkollee nagan ba'u dalagaadhaa jedhu. Yaa ergaa Rabbii atillee moo ee jeen duba. Duba akkas taatu dalaguma teenya irratti hirkannu duba akkuma karaa Rabbiin innummaan haa nu baasu akka nu godheefu ifirraa dhiifnu dalagaa tatteenyuu jennaan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam maal jee? I'malu fakullun muyassarun limaa khuliqa lah. Aboo dalagaa carraaqa namuu wahuma uumameef laaffifamaa dalagaadhaa je. Dalagaadhaa je. Duba namni warra jannataa dalagu warra jannataatiitu isaaf laaffifama. Rabbi warra jannataa irraa rabbi nu haa godhu duba. Rabbi warra sanirraa warra jannataatirraa rabbi nu haa godhu duba. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe. Duba yaa ergaa Rabbii jee eega gaafate gurbaan hadiisa dheeraa keessatti amma ahlu sa'aadati duba warri gartee jannataa warri milkiidhaa duba ni laaffifaman dalagaa warra gartee milkii san laaffifaman warri ammoo hongaawaa fi kasaaraan dalaguma warra hongaawoo san gartee laaffifamaa jee duba. Akkasi sanirra dalagu jiraa beeki. Duba wamaa yugnii waa takka isaaf hin godhu. Wamaa yugnii anhu isarraan deebisu. Wamaa yugnii anhu isarraan deebisu takkaa'uu isaaf waa takka hin godhu jechuudha. Takkaa'uu isaaf waa takka hin godhu takkaa isarraan deebisu. Maaluhu horiinsaa wayta du'ee qabrii seenee baafamee idaa taradda ibidda jahannamitti darbamu horiin inni qabu waa takka isaaf hin godhu jedhu. Wayta ati duute irraa waa takka siin godhu. Idaa taradda wayta ibiddatti darbamu. Wamaa yughni waa takka isaan godhu yaa nama dooynoome. Karaa Rabbi irraa dooynoome. Gartee kaa ajaja Rabbii dide ajaja Rabbi irraa duroome Rabbi irraa duroome duba gartee karaa ibiddaa isaa laaffise horiin ati dooynoomte sun qabeenyi ati gartee karaa Rabbi irraa dooynoomtee wali qabde sun wamaa yugnii isaaf waa takka hin godhu jedhuba anhu isaaf jechuma wamaa yugnii isaa waa takka hin godhu anhu isaaf jechu wamaa yugnii waa takka hin godhu anhu isaaf maaluhu horiin isaa ka wali qabe sun idaa taradda wayta ibiddaa jahannam keessatti darbamu idaa taradda wayta ibiddatti darbamu jechuudha wayta ibiddatti darbamu waa takka isaan godhu ibiddarraa dhorkuu hin danda'u je horiin isaa bilaashuma doynoomee if kasaare malee. Inna alaynaa nurratti jiraa je lalhudaa qaceeltuma ifa baasuufiin ilma namaatiif qaceeltuma ifa baasuufiin nurratti jira je Rabbiin. Ifa baasuufiin qaceeltuma maal jechuun halaalii fi haraam karaa haqaatii fi karaa jallinaa kana jechuudha. Akkuma Rabbiin jawaata biraatti وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ربي رج خرا غاري داندي بريدا إرنا مخاون خانا ما في فسون oduma Rabbiin kana namaa ibsu karaa jallinaati sifa baasee jiru ka kanarraa maquus heddumaa jira je. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhagaa didaa Rabbi nun taasisin duba. Inna alaynaa nurratti jira lalhudaa qaceeltuma ilma namaatiif ifa baasuun. Inna alaynaa nurratti jira duba lalhudaa qaceeltuma ilma namaatiif ifa baasuun. Wa inna lana ammallee nurratti jiraa je teenyuma je. Wa inna lana numaafi je. Duba gartee lal aakhirata aakhiraan dandii aakhiraatii fi wal uula addunyaanis teenyuma je. Numaafi je. Wa inna lana numaafi je. Jechuun maali jechuudha? Teenyuma je. Hundinuu lal aakhirata aakhiraan gandii aakhiraa teeyyumaa je. Wal uulaa addunyaanis tiyyuma je. Wa inna lanaa numaafi je Rabbiin. Aakhiraanii fi wal uulaan duniyaanis. Wa inna lanaa numaafi je Rabbi subhaanahu wa ta'ala lal aakhirata aakhiraanii fi wal uulaa duniyaanis. Akka gartee nama waa ifii tolfatee hin godhatin. Akkana jechuu ta'e bar dubbiin. Tiyyuma jee Rabbiin. Saniifuu fa'anzartukum isiniifin diinniina yaa ilma namaa. Fa'anzartukum isiniifin diinniina naaran ibidda talazza duba gartee nama gubdu akkaan nama gubdu kanarraayin isiniif diinniina jee. Fa'anzartukum isiniifin diinniina naaran ibidda talazza akkaan nama gubdu sanirraan isinii diinniina. Ibidda hamaa jechuudha. Duba nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة إرلافان تكاو الرجلين ورغرتي إبدا تكاو إبدا جهنم ويا قيامة رجل قربا تودع في أخمس قدميه خان كايمتو روكا غرتي فانساتا كما جلاسا جلا خامتو جمرتان تملي لما إلين لما طيب الدا يغلي منها دماغه والعياذ بالله ربنا نقنها باس اللهم نجنا من النار يا رب. خغرتي بالدها مان كنرى كلي لمان تنرى خسمون إسادا دم في تجي خسمون سادا دم في تجي هي كرابر ندن دم في تجي duba namni akkaan inni jee duba nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam maa yara anna ahadan ashadda minhu cadaaban namni kun namni tokkolleen ibiddaan namni isarra gubatu jiru hin jiruudha yaada ammoo wa innahu la ahwanuhum cadaaban ammoo irra laafaa isaaniiti jee duba ibidda azaabaatiin jee duba baleeyyan keenya rabbiin ibiddarra rabbi naganu haa baasu ibiddarraa rabbiin ni dandaha rabbi naganu haa baasu. Allahumma najjinaa min annaar Allahumma qinaa min annaar. Kana duba kana jee rabbiin yaa ilma namaa qaceeltumta isinii qaceeluma isinii baasuu narra jira isinii baase addunyaanis tiyya aakhiraanis tiyya ammoo waanin isinii diinniinu duba gartee ibidduma akkaan nama gubusan irraan isinii diinniina jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. أنذرتكم النار إبدران سني دينين إبدا ببوا بباتو تاتي تكان ببواتو تكان نما قمتو يجبر تلظى أبو خنران سني دينين المنما لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها إبدتنا هنسينو لا يصلاها ibidda tana hin seenu illa al-ashqaa hongaawa malee waan seenu jee hongaawa malee waan seenu jee bo yaa rabbi warra hongaa irraa rabbi nun taasisin laa yaslaahaa ibidda tana hin seenu illa al-ashqaa hongaawa malee waan seenu jee bo nama mataa jabaatu nama ajaja rabbii fudhachuu dide hongaawaa sanuma seena jee sanuma seena jee alladhii inni sunuu ashqaan kun hongaawaan kun alladhii inni sunuu kaddaba ka kijibsiise kaddaba ka kijibsiise qalbii isaatiin kijibsiisee rabbi watawallaa irraa garagale qaamaa qalbiidhaanis kan kijibsiise tawallaan qaamaanis irraa garagaluudha. Kazzabaan qalbiidhaan kijibsiisee dalagaadhaanis hojiidhaanis irraa garagale ajaja rabbii irraa. Du'a nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam imaam Ahmad wayita gabaasan laa yadkhulu nnaara illaa shaqiyyun. Nama mataa jabaatu malee ibiddan seenuu je. Qiila waman shaqiyyu, eenyu kan mataa jabaatu jennaan, qaala alladhii laa yacmalu bixaacati, isa hin dalayne, qaalii Rabbiitiin hin dalayne, qaalii Rabbiitti hin dalayne, ajaja Rabbii hin furan, walaa yatruku lillaahi macsiyatan, Rabbiif jee kadiliin lakkifnee, Rabbiif jee kadiliin lakkifne, shaqiyyi jamaa namni sun hin seenu. Nama mataa jabaatu jechuun kan. Hadiisa biraatti immoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, kullu ummatii tadkhulu aljannata yawma alqiyaamati illaa man abaa, cufti ummata kiyyaa jannata ni seenan nama dide malee. Nabiin keenya salawaatu Rabbihi wasalaamu alayhi. Qaaluu waman yaabaa yaa rasuula Allah, eenyuma kadidu sun yaa ergaa Rabbii jedhanii gaafatan duba. Qaala man axaacanii dakhala aljanna, namni qaalii tiyya godhee tole na je'ee waan an jee fudhate jannata seena. Waman casaanii faqad abaa, namni qaalii tiyya tana dide duba sani didaan jee didee jira jee duba sani warri gartee ibidda seenu. Laa yaslaha, ibidda tana hin seenu, illa al-ashqaa, hongaawaa male, alladhii, inni sunu, kadhaba, ka kijibsiisee Rabbi kijibsiisee jechu qalbiidhaan, watawallaa, irraa garagale, ajaja Rabbiirraa gartee irraa garagale, isa malee ibiddan seenu. Wasayujannabuhaa, ibidda kanarraa ni fagaata. Wasayujannabuhaa, ibidda kanarraa ni fagaata, al-atqaa, namni Rabbi isaa sodaatu. Namni Rabbii isaa sodaatu hogguunii fi gartee Rabbii waan takka irra haraameeyse, Rabbii haraameeyse jee sodaatee dhiise, waan Rabbiin ajaja Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, ajaja Rabbii fudhatee sodaa Rabbiitiin fudhate kun ammoo irraa fagaata jee. Irraa fagaate, Rabbiin irraa fageesse, ibidda kanarraa hin seenu abadan. Rabbi warra kanarraa Rabbi nu haa godhu, warra Rabbi sodaatu irraa jechuudha. Alladhii, inni sunuu je, atqaan kun, namni Rabbi sodaatu kun, alladhii, isa, yu'tii, kannatuu je, maalahu, horii isaadhaa isa kannatu isa kana je, yatazakkaa, qulqullaa'uuf, dilirraa qulqullaa'uuf horii isaa isa kannatu jee duba. Dilirraa qulqullaa'uudhaaf horii isaa isa kannatuutu duba gartee fagaata jee ibidda kanarraa duba. Bar hogguu qabeenya kana kannan aboo qulqulloomina Rabbiin akka dilirraa na qulqulleessu, akka Rabbiin jannata na naqu jedhanii kannatan laal. Yatazakkaa kana zakkaa baafachuufillee ni jedhan. Kun maali? Isa gartee horii isaa kannatuu yuuti maalahu yatazakkaa, qulqulleessuuf jechuu, gartee lubbuu isaa tana qulqulleessuuf, dilirraa qulqulleessuudhaaf jechuudha. Horii isaatillee yoo sanillee humaatiin kulli oli qabatu, horii fi lubbuu isaatirraa qulqulleessuudhaaf warra kannatuu jee duba. Kun irraa fagaataa je. Atqaa jechuun kana je. Hogguu Rabbiif waa kannatus Rabbiin gartee dilirraa akka isa qulqulleessuuf kannata malee haana harkaniif na dhaga'aniif himti. Nigirtii godhuudhaaf himti, yaa'ii godhuudhaaf himti. Duba wamaa li ahadin, hogguu qabeenya kana kannu, wamaa li ahadin cindahu, keeysaaf hin ta'in jechuudha. Wamaa li ahadin, kanam tokkoof illee hin ta'in, kanam tokkoof illee hin ta'in, cindahu, isa biratti, min ni'matin, tola oolinarra. Ka isa bira nam tokkoof illee kan ta'in isa biratti, min ni'matin, tola oolinarra. Ka nam tokkolleen harka isa biraa hin qabne jechuu dubbiin afaan Oromootti akkasi. Ka nam tokkolleen harka isa biraa hin qabne. Tujzaa, harka san galata galchuudhaaf, tujzaa, galata sanii galchuudhaaf kan hin kannanne je. Ammoo anni inni kannatu. Rabbummaa fi jedhe. Amma fakkeenyaaf namni maarree na dhufe isii galee aboogaa waa wanta maqaanaa isaanii. Namni maarree na dhufe anis waan akkanaatiin na dhufe saniin gartee anis harka na biraa qabdi takkaa harka na biraa qaba tanaaniin gartee galchaafi. No, sun sanii miti. Kakannu kun alladhii yu'tii maalahu yatazakkaa, horii isaa kana kakannatu lubbuu isaa tana qulqulleessuudhaaf, dilirra qulqulleessuudhaaf kanam tokkoofillee isa biratti hin jirre min ni'matiin toloolommanarraa, tolinarraa jechuudha. Namni tokkollee kan isa biraa hin qabne toloo gartee tokkollee isa bira isaaf toloolee kan beekne tujzaa galata oolu kana gartee san galata galchuudhaaf hin kennine. Inni waan inni kannateef Rabbii fi isa jidduu jirtii jedhuba. Namni akkana kannate, qabeenya isaa kannate, sadaqate, ibiddarraa ni fagaata jedhe. Waan inni kannateef maali duba? Allahu akbar. Yaa Rabbi nu fahamsiisi duba. Illa ibtighaa'a wajhi rabbihi, aboo jaalala Rabbii barbaadu malee jedhe. Illa ibtighaa'a wajhi rabbihi al'aalaa, jaalala Rabbii olaanee barbaadu malee jedhe. Illa ibtighaa'a barbaaduu malee je, barbaaduu malee je, wajhi rabbihi jaalala Rabbii je, al'aclaa ol tahee je, jaalala Rabbii ol tahee barbaaduuf jecha malee kan kannanne je. Sun duba wasayujannabuha achitti walirra irraa adeema beek. Sun irraa fagaataa jee duba. Wala sawfa yardaa uliidha jaalachuuf ta'a. Waan kannate kana galata isaa gaafa arke wuliisan jaalachuuf ta'a, gaafas jaalatuu ta'a jedhu. Wala sawfa wuliidha yardaa jaalata jedhe. Duba gariin Abaa Bakri keessa buutee jedhan duba inni tun duba. Duba gartee nama hundaa wali qabamti. Duba gartee Abaa Bakri faa qabeenya isaa karaa Rabbii keessatti galata haanaa galchanii odoon taane akka malee kannate jedhan duba. Hattaa gartee gosti isaatii fi namni isa jaalatu maa akkana kannita jedhanii waan itti jedhaniinitti jechuudha. Namni gariin dhoorku jechuudha. Kana je. Duba sahihayni keessatti ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal je? Man anfaqa zawjayni fi sabiilillah, namni qindii lama karaa Rabbii keessatti kannate waan qindii lama, da'atuhu khazanatul janna, tiisiteen jannataa isa yaamti, yaa Abdallahi haadhaa khayrun, yaa gabricha Rabbii tun gaariidha koottu jettiin. فقال أبو بكر يا رسول الله، أبو بكر يا أرقى ربي، ما على من يدعى منها ضرورة، نما هلاتا هلاليتا هند الرايام كون جرت ينان دوبا غرتيو هند الراوي من جنان دوبا تكلين هنجرتو جندو أتمو وأرجو أن تكون منهم، أتي سان الراتهوران si kajeela jaa Abaa Bakri jan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Isaan irraa ta'uu si kajeela jeen. Saniif warra kanarraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa godhu duba. Isaan irraa ta'uudhaan si kajeela. Wala sawfa yardaa. Waliidha jaalatuuf taa'a jee namni qabeenya isaa jaalala Rabbiitiif kennate galata nam tokkoof galchuudhaan alatti duba gartee Rabbuma sodaadhaaf if qulqulleessuudhaaf ka kennate duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa kana gammachiisee wuliidha jaalatuu ta'a. Gaafa mannaafashaa jannataa jala taa'e, gaafa jannata Rabbii seenee habbuuqqate ganaarraa jaalatuu ta'a. Rabbi warra kanarraa Rabbi nu haa godhu.